sitti hin fakkaatiin. Gaafa cubbuun guddatee tulluun jigne fakkaatu, gaafa qajeelaan beela'ee jallaan buddeena nyaatu, yeroo dhugaan huuqqatee sobni waltajjii ta'u, yeroo namni hunduu didee cubbuu waliin dhakaa'u, hattoonni guddatanii yoo taa'anis tulluu gubbaa, sobdoonni milkaa'anii jiraatan waggaa dhibba. Sitti hin fakkaatiin dubbiin kun booddee dhibaa, gaaf tokko toora gala Waaqayyo guyyaa qabaa. Fakkeessitootaaf tolee qajeelonni rakkachuun, namni kakuu yoo boo'u sobdoonni immoo faarfachuun, warri mattaa'aa laatan yoo ga'an iddoo guddaa, warra firaan deemaniif yoo ba'e buddeen furdaa. Bara gooftaa sodaachuun gowwummaatti ilaallame, bara tajaajilli irratee jibbitti saallame. Yakkaa ta'uu osoo beekuu namni sanyii wal qoodee, haadhoof haadhoon wal jibbee abbaan ilmoo isaa oodee. Nuuf sifaa'e se'anii saamtonni yoo burraaqan, itti deddeebi'anii yommaa cubbuu laaqan. Faashiniin baraa tolee balleessus safuu Waaqaa, jalloonni innaa kolfan yoo boo'e abbaan haqaa. Xuraa'ummaan baay'atee yoo ol ka'e gaanfisaa, halalummaan lafarraa yoo lallabe yaadasaa. Mataaf miilli wal darbee wallaallamus haalichi, sitti hin fakkaatiin toliif miti barichi. Ati garuu haala kana ilaaltee hin balleessin dhuma kee, hundisaa darbuuf jira inni har'a wal makee. Akkatti hafan se'iin boruunis ni calala, hojii jallinaa dhiisii jireenyi boruu ni caala. Jireenya addunyaa kanaa sobee ifa fakkaata, keessa isaatti dhokatee dukkana du'aa baata. Hin gowwoomiin adaraa bor akka irraa kana miti, dhugaan dhokattee turte iddootti ni deebiti. Sitti hin fakkaatiin.